Yaa salaalee, yaa salaalee, biyya gootichi daraare mana keenya. Usmaan, kootu. Kootu ashee Usmaan. Yooyya, yooyyaa, akkam jirtan hordoftoota Tolchaa Huseen? Jirtu jajjabaattu? Kootu Usmaan. Maal dalagaa jirta? Kootu, manni si gaafataa jira. La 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 la. Ijoollee teennaa daangaa Ameerikaa, warri Ameerikaa nu sifattanii, daangaa Ameerikaa gubbaa jirra. Maan daayituudhaan beeytu ma? Daayituudhaan beeytu? An daayituudha, wallaahi lazim. Amma galaana isin agartan kana, galaana addunyaa irraa sadarkaa guddaa qabu. Hi guys! Kun abbaa Amaanet, eh? Abbaa Amaanee kiyya, daakii bishaan kanatti hime. Abbaa Amaanee bashannansiisuudhaafi. Baay'ee abbaan biyyaa kaasi. Manguddichi akka raahessuu fi wanti tolchaan hin goone hin jiru. Manguddicha waliin daangaa Ameerikaa gubbaa jirra. Akkuma beekamu bakki nu dhaqne, biyyi nu dhaqne Kanaadaa naannoo daangaa Ameerikaatiin amma kinootii Niiyorkiin achi ilaalaa jirra. Garuu lafti qabbana waan taateef baay'een arguun hin danda'amu. Ameerikaa isin laalchisa, amma daangaa Kanaadaa gubbaa jira ani. Ameerikaa isin laalchisa. Warri Ameerikaa, warri Niiyorki jirtu. Yaa qarqarri kun galaana kanaan gamatti Ameerikaadha. Mobaayila qabachuu dadhabee, qabbanarraa gilaaviin qabu. Egaa Ameerikaan kinootii gamasanii aamin, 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 hojiitti illee deebi'a. Hojiitti hin deebina. Biyya haaroo gaafa dhuftu wanti hundi haarawaa sitti ta'a. Haga wanta hunda sirreeffattu dirqama obsuun gaariidha. Egaa kaakinootii qoosaa miti, wallaahi gamni suni Ameerikaadha jechuudha. Nuti amma Kanaadaa keessa jirra. Gamni kun immootu Kanaadaadha. Kun amma biyya nuti jirru, biyya nu keessa jirru jechuudha. Bakki isin na duubatti agartan kuni Kanaadaadha jechuudha. Abbaa Amaanee jira kinootii. Faaximaan takka si gaafatte, ilaala Abbaa Amaanee. Inni Abbaa Amaanee akkatti jiru as ilaala. Qabbanni kottoo. Lafaamee gubbaa jirra risti keenya. Qabbanni kottoomsee jira Abbaa Amaanee. Abbo, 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 Siraaj Ibni, kuni amma Kanaadaadha ka amma nu keessa jirru, ka duuba kiyyatti agartan kuni Kanaadaadha. Laa ilaaha illallah, ee qabbanaa'e, ee qabbanaa'e. Asiin immootu gamni suni Ameerikaadha. Fincaayaa kan agartanii, fincaayaa guddaa bishaan agartanii miti eeganni ga'u. Waatu tarii daaki daaki na godhaa jira. Daakkaa kan akka malee jaaladha. Gabroottan Rabbii, egaa ka akkana jirra. Warri na iyyaafattan guddaa galatoomaa. Warri gara hojii deebi'i jettanis hin deebina. Gara hojii deebi'uun shakkii hin qabu. Garuu qabbana kan agartanii, qabbanni akka malee. Maashaallah, maashaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aamin, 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 aamin. Mee namni bishaan kanatti dhufee na wajjin taree daaku jira yaa jamaa? Yaa sabab bishaan kun guddinni isaa baay'ee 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 nama ajaa'iba. Baay'ee nama ajaa'iba. Gamni suni Ameerikaadha. Gamni sun Ameerikaadha. Awaashii miti bakkitooni. Aa, osoo Awaash akkana ta'e maali? Agartaniiti, cabbiin akka itti fuula irratti nama bu'u. Cabbiin silkii harkaan qabuu dadhabee jira. Wallahi akka malee qabbanaaya, akka malee, akka malee qabbanaaya. Akka jedhu bara teeknoo kottu jaarsana. Suuraa nu kaas. In kaana, kottu. Sayidaa hin dhufta. Anka jedhu bara teeknooloojiin akkatti babal'atiin san jaarsana. Anamma wallahi kinootii harka mobaayila qabuun kanaan jechuudha. Mobaayila kiyya darbu ka'e. Bara teeknooloojiin hin guddatiin sanii Nu duru horii. namni akkamitti naannoo kana jiraataa ture. Yaa? Nama jiraata faranjiin waa dadhabde. Abbaa maane kiyya baga jiraattee, baga Rabbi umurii si kaayee jetti takka. Jaalallee tidha duraanii. Uy. Laa ilaaha illa, qabbanni dhiiroo gammoojjii Masrii san keessaa baaneen beeytanii, nuti Masriin akkasiin itti qabbanoytu oo'ituun beeytanii laga guddaa. Oh. Ollaa biyya Abbeeroo Tiraamp jira ishii. Tiraamp hin jiru baramma. Beedan beedan. Uy. Dhagaa kam gaggaa. Warri ministeera dhagaa maal kun? Kocha suuraa as deebinee kana. Ina suura achitti kana qoy ganni wanni isan gubbatti ammallee daawwachiifnani. Gamni kun Kanaadaadha. Ameerikaan jirru lakki. Nu amma Kanaadaa Matammaaf gallaabaatti irra dhiibu. Kanaadaa keessa jirra. Eessa jirra? Matammaa fi Gallaabaatiin. Jechuun maal isiniin jedhu, namni hedduun matammaa fi Gallaabaatiin hin beeku. Warra karaa Suudaanii saniin baqatee dhufe san malee. Innaa gara biraa isaan dhufare. Mooyyaalee Itoophiyaatii fi mooyyaalee Keeniyaa. Mooyyaalee tana xiqqoo namni hin bebbeekaa. Joos Maariyaa. Tiraamp keenya dhiisaa konkoota jedha Abdii Mudee. Abdii Mudee, shirri isin Tiraamp irratti dalaydan waan akkatti bira darbamuuti, seenaa wal gaafanna guyyaa tokko. Manguddicha ariitanii Feesbuukaa fi Yuutuubii Tiwiitara irratti cuftanii dirree hunda ofii dhuunfattanii ad malee. Tiraamp amma kinootii aarii keessan wiskii qamaqqamaa jirti manatti galtee viillaa isii keessatti. Abdii Mudee, laga kana beeytaa? Bakka kana dhufte afuuffata sana gartanii Kutaalee keessa bu'u. Abboo tuttali tuttali daakkina godhaa jira. Uy, Abdi, Niiyorkiin jirtaa? Yoo Niiyorkiin jiraatte si argaa jira. Daangaa Niiyork irra jirra. Abbaa malee waan jettu, tolchaan jaartii fuudhe. Ati ganaa si Ingiliidha. Baakki faranjii wayii eegale ammuma. Kanaadaa na fidi sitti heerumaa. Achumaan rabbiitillee sitti haa ho'isu. Bakkuma jirtutti itillee sitti haa ho'isu jedhi. Achuma itillee sitti haa ho'isu giifti. Aamin aamin, Abdii kiyya, aamin. Yaa boo, akka wajji jiraattan bada Abdii Mudee, laa ilaa, harkina irratti du'ee jira wallaahi. Maa akkatti qabbanaasa? Wuuyi. Yaa Rabbi, jaartii tiyya takkaa yerootti dhiisee dadhabinaa fidi. Dullumaan gargar gallee bar. Hin muxannee mee namni kun laala. Muxateera kirootii, amma waxxaatii fakkaateera. Waxxaat waxxaatu artiistii miti, joornaalistiidha. Aloo lammi. Ayyii, saa meeqa achi? Amma maalitti sa'aatii beeka? Ani halkanii fi guyyaayyuu addaan wallaalee sa'aatii maalitti yaadadha jedheeti geeftii tiyya. Gara daangaa Ameerikaa kana nu fide. Lagaa tokko irra deddeemneeti lallaalaa jirra. Isin biraa ganama moo galgala? Amma nu biraa sa'aatii guyyaa sa'aatii laaqanaa booda sa'aatii amma reefuma zuhurii salaannee dhufne miti. Nu bira guyyaadha, reefuma zuhurii salaatanii irraa ba'anii. Baakki qiblaa wallaallee salaataan jiru, gurbaan hin kijibaa dhiisi. Qiblaan nu harkaa bade asitti. Ingilifa haa baradha. Muddii waan jedhu Ingilifa gabarattan haasayaa. Baakki Ingiliffa duraan beekna, maal Ingiliffa baasaa waan guddaadha moo? Amma French barataa jirra, muddiin Ingiliffaa miti. Ingiliffaa ima caccabsina waan fuulii fi nama 650. Oh, hoqa yoo abboo silkii kana harka irratti du'e yaaki, harka kana isa xiqqoo keessa seensise. Itti haasa'ee uummata kanatti iyyuu ebannee ebannee ebannee. Jara nagaa. Biyya baqaan hawwiin abannaa taachuu gara qe'ee gala qabsootti makama. Takkaan nuyi dubbisee. Bannaa taachuu kaa kaa ka jedhu tokko. Bakka qulfii qabadhaa jedhiin. Kaa kaa kaa. Biyya hambaa badduudha bannaa taachuu. Egaa akkana jirra. Haadha mana gatee dhufe jiru maaltu jira jaratee? Abbaa Amaanee deemteerta, tolchaan tolche. Jaal Tolchaa Hussein Madda aktivistii taate. No, I YouTuber guys. Aktivistii doktoraa dhiifnee mitiire. Ndee daangaa doktoraan dabarru. Ani kam akka keetitti reedii kiyya. Ah, Jaran akkasii. How are you bro jedha. Ingiliffaa isaa bara. Oromoodhaan afaan Oromoo nutti haasa'a. Warri afaan Firaanchii beektan, Kanaadaan afaan federaalaa lama qabdi. Ingiliffaa fi Firaanchiidha. Kanaaf afaan warra Faransaay warri beektan koottaa haasayaa. Afaan warra Faransaayiin. Live orma kaayiroo irra taa'a. Eekaa jaallan keenya. Achi miti maddi hundeen teenna. Yaa ready Dooktar Aslii naa fidi akka gaafa galaana Meeditiraaniyaanii obaasee sanitti kana obaasame. La afuuffataan nama sodaachisa yaa kii wallaahi lazim. La dachiin nama mara agartee? La hawla wala quwwata illaa billah. Dachiin nama mara. Mee qoya gara gadii kanaan isin agarsiisa baay'ee waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Gara gadii kanaan isin daawwachiisa. Oh my God, jarattiin bakka qulfii irraa isin agarsiisu hedduun harkaa qabatte faranjiitti dubbachuun hin ta'u. شوف شوف يا ولد شوف. Abdii Mudee WhatsApp ijoollee jedhiin. WhatsApp ijoollee Abdii Mudee. As ilaali as ilaali. Abdii bakka tana dhufte? Hamiltaniin kootu Kanaadaa Hamiltaniin kootuti. Torontoo Hamiltan tokkuma. Bakka kana si daawwachiisee waan riskii xiyyaa sirraa butadha jaalabdi. Waan jedhu ijoollee. Give me money faranji jedha reedin. Lakkoofsa tak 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 asi godhi jedhi kaa reedii kiyya. Amma laala silkii kiyya sirriitti qabee jira yookaan bishaan kana keessatti na harkaa kufaa jechuudha. Waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaati. Wallaahi angalaanni guddaan biyyuma keenya waan jiru si'a garuu lafa kana jira waatu itti tarii daaki daaki na godha fincaa kanarraa. Yaa haqi qalaa qabbanaay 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 jaarsi dadhabee. Wanni azaabaa isa fakkaata gama isaa jira. Abbo abbo abbo. Abbo dalagaan eegale birrii maal si ergina. Kootu karaa walakkaan nu eegi. Birrii nu ergeedha. Dalagaa iyyuu eegalle birrii maal si ergina yaa jaarsana. Abbo wallaahi akkaawuntii taa'u irratti taqtaq godhi. Akkaawuntii ani waadaa asliidhaaf seene beektaa reedi. Akka rabbiin uummata Muhammad irratti salaata 5 guyyaatti dirqama godhetti ji'aan Dooktar Asliidhaaf $50 ofirratti dirqama waan godheefi waadaadha kun beektaa. Waadan immoo waa hundarra jabaatti. ያሉት ከሚጠፋ የወለዱት ይጥፋ ይላሚት አማሪ ባክኑ ፉሊን arganne duwwaa abdii isin kennaara. Doktora abaarama teetteetu waan hin qama'ini du'aa godhi tolchaan akka hojii argatuuf yookaan birriin ta'e hin jirtu. Aboo ulfaadhaa galatooma aganuma isin yaannee isin laaluu dhufnee gamni sun laala amma gartanii fincaayaa kanaan gamatti gamni sun Niiyorki. Isteeta Niiyorkii daangaa Ameerikaa gubbaa jirraa ay Ameerikaa. Egaa ka waan akka kanaati guys nagaa naa Fatiyaa Fatiyee ቀሽት እንዴት ነሽ? አይ ፈቲያ ሙጃሂድ ያ jaarsi faranjii hoyi naasuqi aboo jaarsi akkanaanuu faranjitti gamanaa dabee jira beektanii jaarsa faranjii wayi naasuqi naan jetti jaarsi akkanaanuu faranjitti gama jedhaanii bar. Achuma itillee sitti taa'u is. Annaa ulfaadhaa galatoomaa naa jiraadhaa hundi keessanuu daangaan san dabartanii luka isin cabsina. An fiigellees jalaa ba'a abdii mudee gan hin jiraa mitiire. Jaarsa jedhi malee nan dandeettu. Daangaa san dabartanii luka isin cabsinaa. Abdii laal dildila achiisan agartaa? Dildila garasiisan. Asiin laal dildila kana isinitti ceena laal. Akka isin asiin ceene mootu dildila kana cabsuullee dandeenya. Dildilli suni. Jaarsi ofii bashitanya kama biyya bulchu waan nu godhu. Aboo Abdii jaarsi keessan hospitaala beesa. Osoo abbeeroo Tiraamp hin ta'in sodaanna ture. Boo keessan jaarsi ofii dhukkubsataa waan nu godhu. Bara garuu amma moo bara deebi'ee bara amma masaratti deebi'ee jira. Annaa bilbila koo qabachuu hin dandeenye. Qabbanni irratti yaadochee jira harka. Wayita qabbanni ba'e guyyaa biraas dhufee laayivii isinii seenaa yookaan viidiyoo waraabeetiin isin daawwachiisa. Abdii Mudee Ameerikaan teessan tanuu masa ayi teenna yuun geettu amma gama keenya kana fooqii gurguddaa jira beektaa laala abdii. Amma duuba keenya kana gartee fooqiiwwan gurguddaa, hoteelota gurguddaa jira. Gama keessan san muka malee homtuu hin jiru, beektaa? I swear to God, Abdii, asitti si affeeraa hin dhufta guyyaa tokko. Dubaay seetaa isaa. Ta Toronto isaa feertu. Gimbaarii deebi loli. Abdii, yoo Hamilton dhufte asitti akka Abdul Qawwiitti qabee hawaalaa si buusisa wallaahi. Awoo, nagaan nuuf tura. Eh? Oduwaan of agar sareen na korte. Usmaaniin osoo inni live keessa laalu duuba sareen irra baate. Awoo, akkasii nagaan nuuf tura. Warri nu gammadan guddaa gammadaa, hundi keessanuu Rabbiin fidee biyya kanatti wal nu agarsiisu. Nagaan immoo bilisummaadhaan biyyatti wal nu agarsiisu. Akka malee qabbanaa jira. Kanaadan cabbii malee. Kanaadaa irraa gabbu'i Abdi. Kanaadaa irraa gabbu'i. Amma laala rakkoodha. Amma laala jecha tanaaf ani ግንባር ልሄድ እችላለሁ ሲገሌ። ለሀገሬ። እና guys, bye bye, nu jiraadha. Yeroo qubannee haala mijeeffanne gara hojii keenyaa deebi'uun keenya waan hin oolle. Inshallah Rabbi wal nu agarsiisu. Isin jaalannaa, nagaa nuuf jiraadha. Warri abbaa amaanee yaaddanis, abbaan amaanee kana booda abbaa amaaneetii miti, dulluma muxatee jira, dargaggummatti deebi'ee jira. Jaartiin haasoo qawarra Ameerikaa jirta. Abdii mudee akkasin dhageenye. Abdii bada, Abdii inaaftu dha bara Allah. Lama duubatti moo? Yaa si harkaa awwaala soo jiraatte iyyuu. Abdiin dhala irratti laa ilaaha ka Abdulqaadir eegee micciiree gadhiise. Miskiina dha dhiisi. Bo mee dhiisi. Mee dhiisi, dhiisi, dhiisi. Kaayiroo irraa si fichiisa wallaahi. La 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 la. Takaayiroo achuma ittillee taa'u. Warra Kaayiroo wanti ga'u hin jiru. Tapha takaayiroo. Hundi keessanuu akka nu gammaddanitti Rabbiin gammachuu teessan nu dhageessisee nullee nama isinii gammadu nu haa taasisu. Wallaahi bilbila harkaan qabachuu hin dandeenye, akka malee qabbanaa, uummanni akkamitti akka jiraataa ture naaf hin galle. Nagaan nuuf turaa, guddaa isin jaaladha. Kuni Tolchaa fi Usmaan Baay'uuti. Yalla masalama. Kanaadaa, yaa jama. Ontario. Afaan Arabaati. Daganne. Fi amaanillah. Kaayiroo irra deechelli siyaa erganii jaartii jedha Abdii Mudee. Achuma itillee taa'u isa warra kaayiroo.